Awurooppaa lammiilee Itoophiyaa irratti yeroodhaaf dhorka kaa'e. Kunis sababii mootummaan Itoophiyaa lammiilee seeraan ala miseensota gamtichaa keessa turan deebisuudhaaf tumsa godhuu dhaabuu isaatiin jedheera. Dhimma kana irratti mootummaan Itoophiyaa ammatti waan jedhe hin qabu. Murtoon kun yeroo mootummoonni Awurooppaa baqattoota Afrikaa waraana baqachuudhaan gara biyyoota Awurooppaa seenuudhaaf yaalanitti dhagahame. Firaa'ol Balaay dabaltee sunitti himte. Gamtaan Awurooppaa baqattoota seeraan ala karaa galaana Meeditiraaniyaanii imaluun Awurooppaa seenaniin yaaddoo qaba. Torban 3 dura sochii kana dhorkuuf tooftaa haaraa hojiirra oolchuuf qopheessee raggaaseera. Kun osoo kanaan jiruuti murteen manni maree gamtaa Awurooppaa waa'ee lammiilee Itoophiyaa taasise kan dhagahame. Dhaabbatichi ibsa har'a baaseen akka beeksisetti adeemsonni kana dura eeyyama imalaa jechuunis viizaa jedhamuun beekamu kennuuf oolan irratti qoqqobbiin kaa'ameera. Akkaataa dhorkaa kanaan biyyoonni miseensota gamtaa Awurooppaa ta'an lammiileen Itoophiyaa ragaawwan dhiyeessan bu'uura gochuun viizaa yeroo gaafatan haal dureewwan kaa'an kaasuu hin danda'ani. Akkasumas lammiileen Itoophiyaa yeroo tokko ol viizaa biyyoota miseensota gamtaa Awurooppaa ta'an seenanii bahuuf isaan tajaajilu jechuunis multiple entry kan jedhamu argachuu hin danda'an. Lammiileen Itoophiyaa paaspoortii dippiloomatii fi tajaajiloota qaban kaffaltii malee viizaa akka argatan hin taasifamu. Akkasumas yeroon turtii lammiilee Itoophiyaa viizaa argachuuf eegan guyyoota 15 irraa gara guyyaa hojii 45tti akka ol guddatuuf taasifameera jedha. Murteen kun kan murtaa'e manni maree gamtaa Awurooppaa gamaagama taasiseen jechuun ibseera. Gamaagama kanaan mootummaan Itoophiyaa lammiilee isaa seeraan ala miseensota gamtichaa keessa jiraatan ofitti fudhachuuf tumsi taasise xiqqaa ta'uu isaa hubatu hime. Akkasumas aangawoonni Itoophiyaa lammiilee isaanii deebisanii fudhachuuf gaafatamanis deebii hin kennine jedheera. Murteen gamtaa Awurooppaa kun yeroof kan murtaa'edha. Hanga yoomii akka turus hin ibsamne. Tonni poolisii magaalaa Dirree Dhawaa 3 nama tokko dararaa turan jedhaman to'ataman. Qajeelchi poolisii magaalittii akka beeksisetti poolisoonni kunneen nama tokko marsanii yeroo dararanii fi reeban viidiyoon mul'isu miidiyaa hawaasummaa gubbaatti erga qoodameen booda to'ataman. Taateen guyyaa sanbataa mudate jedhame kanaan miseensonni poolisii 3 akka to'atamanii fi qoratamaa akka jiran mana murtiitti illee dhiyaachuudhaaf akka jiran BBC'n odeeffateera. Poolisiin magaalittii badii raawwatame kana balaaleffachuudhaan poolisii keenya bakka hin bu'u jedheera. Dhimma taatee kanaa baruudhaaf ammayyuu ittaanaa ajajaa koomishinii poolisii magaalaa Dirree Dhawaa koomishinar Alamuu Margaa dubbiseera. Ergama poolisiitiin ala raawwatanii ergamni keenya jeegnummaadhaan eeguu namoota tajaajiluudha. Garuu immoo poolisoonni keenya kana godhanii dheengaddaa kun waan poolisii irraa hin eegamne nama tokko qabanii tumanii majaaji keessa galchuuf deemanii baay'ee waan kana namoonni waraabanii qilleensarra oolchaniif galata akka argatan barbaada. Maaliifoo jedhamee qaxaa yookaan immoo dogongora bakka fedhetti hojjetamu haala kana uummanni baasuun isaa hojimaata keenya baay'ee gaarii waan ta'eef nuti gaarii soo hojjenne uummanni beekuu qaba. Akkuma tiraafikiin rooba keessa deemee hojjetee uummanni isa kaasee badhaasa argatetti poolisiin kun immoo hoo ergama isaatiin ala immoo raawwatu haaluma kanaan saaxiluu qaba. Tajaajila uummataa waan ta'eef. Poolisoonni suni maaliif rukunneedhaan nama sana sababa dhiyeessan qabu? Tokkoffaa nama poolisii waajjira poolisii irraa akka qabamuu ajajni kennamee kan qabamee miti yookaan immoo kan barbaadamu miti. Kanaaf isaan ergama biraatiif eegumsaaf karaa osoo deemanuu haala kaasirriitti kana qulqulleessaa jirra. Nu arrabsee yookaan immoo dhagaa nu darbatee haala jedhurraa kan raawwatan. Dhagaa soo darbatee nama kana akkaataa ittiin qabdee seeratti dhiyeessuudha. Yakkichi harkaaf harka hoo ta'e poolisiitti dhagaa darbachuun seeraa miti. Kanaaf haala kanaan nama kana qabanii geessuutu irraa eegama malee nama kana tumuu jechuun sirna kaleessa poolisiin ittiin jibbame qaamonni seeraa qaamonni nageenya ittiin jibbame kana deebi'anii kan hojjetan taanan waan sirna sana ittiin balaaleffanne tokko hin qabnu jechuudha. Tokko kana lammaffaa immoo seerumtuu kana in ajajaa feete in ajaju aangoo akkanaa hin qabu poolisiin. Poolisiin nama eeguudha. Nama eegu sanaaf immoo hoo barbaachisaa ta'e eegumsa san keessatti uummata osoo eeguu wareegama barbaachisu kafaluudha malee uummata wareegama kafaluuf san deebi'ee inni kan tumoo ta'e immoo hammam tokko akka nama suukanneessu beekuu qabanii. Poolisii jechuun immoo waan seeran ol ta'uu miti jechuudha. Inumaayyuu seera kanaaf of eeggannoo godhee uummanni akka eeguu barsiisu. Sanis immoo fakkeenya ta'anii argamuudha malee fakkeenya irratti waan kana raawwachuun kun sirrii waan hin taaneef yeroo ammaan tanaa poolisoota 3 akkaataa seeratti hin to'anne qorannaa gaggeessaa jirra. Olmosti mana murtiitti dhiyeessina. Tole amma namoonni sun nama sana irratti miidhaa geessan qabu. Dheengadda waan kun kan raawwatame kaleessa agarre. Kanaaf akka miidhaa namarra ga'e kan jedhu olmos qorannaa ilaalamaa jira. Miidhaa qaamaa yookaan namni kun akka ka'ee hin deemne waan godhuu miti. Garuu sanis ta'e kana poolisiin nama akkanatti badhee irratti haa ta'u bakka biraatti haa ta'u nama akkanatti namooma isaa gad aansee
akkaataa kanaan karaarra hoggaa akkana godhu mee obboleessi isaa silaa ta'e bakka sanatti obboleessi hoggaa akkana godhamu arge ni maaluma jedhama. Poolisoonni sadan to'atamuu nutti himtanii himannaan isaanii maal ta'uu danda'a? Himannaan isaanii isaa tokkoffaa aangoo isaanii seeraan fayyadamuudhaan bira maaltu jira. Amma qofaa miti namoota akkanaa poolisiin magaalaa Dirreedawaa nama ajaja mana murtii malee mana namaa sakatta'uu isaaniitiin qabnee seeratti dhiyeessinee waggaa fi ji'a 5 irratti murtaa'ee yeroo ammaa mana adabaa jiran jechuudha. Kanaafuu nuti poolisii Dirreedawaa keessatti namoonni badii akkanaa namarratti raawwatan seeraan raawwatan seeraan waan taaneef mana murtii dhiyeessinee adabsiisna kun gocha naamusni keenya kana inni ajaju waan ta'eef poolisiin tokkommoo naamusa ittiin bulmaata poolisiitiin buluu qaba. Haala kanaan wanna godhuu qabna jechuudha. Poolisiin keenya bara 2022 akka lakkoofsa Itoophiyaatti poolisii biyyoolessaa keessaa sadarkaa tokkoffaatiin poolisii caalmaa argatee fuuldura kan dhaabbatu jennee akeeka keenya yookaan immoo galma keenya kanaan kaayyannee jirra. Hayyee guddaa galatooma Komishinar. Fayyaa argaddaa nu jiraata. Dr. Ziyaad Muhammad jedhama. Godina Harargee Bahaa aanaa Guraawatti ogeessa fayyaa horii ta'uudhaan tajaajilaa jira. Booda kana horii dhala dadhabdee garaa keessaa baqaqsee baasuudhaan hawaasa tajaajilaa jira. Kanneen hojii isaa baranis bilbilanii na waamuu jedhama. Ogeessa horii kana wanta dalage keessaa waan guddaadha jettu maalee jedhee ammayyuu ittaanaa isa gaafateera. Wallaansa keessatti wanni guddaan na gammachiisa. Wallaansa baqaqsanii yaaluu kanarratti yeroo hedduu akkasitti fakkeenyaaf ilma ofii isaaniillee fayyaa ta'e maatiin elmatanii yeroo bakka gammadan san anillee lafaatii hojjetan fakkeenyaaf amma xiqqaa torbee lama faan miilaan deddeebi'a baadiyyaa keessa deemee isuma san garuu yeroo tinii fi wanni sun naafa jite bakka uummata abbaa horii san caalaan itti gammadeetti jenaan. Namni hin dubbata as kootii miila kootii mataa kootii laphee kooteedha. Horiin hin dubbattu ijaan arganii baruun danda'ama. Hojjaan horiin arguun danda'amu istirii garuu abbichuma horii duraa dhukkube san gaafanna kan booda immoo egzaaminashinii irratti nuti waan akka teempireecharaa irtireetti kana ni fudhanna achirra dhaabbanneeti wallaansa goonaaf jechuudha. Dhukkuba akkamiitu baay'ata horii biratti isin biratti? Abbaa sangaatii fi abbaa gurbaa kan jedhan kun illee ni jijjiira darbee. Sa'a ilmoon itti diddee baasnee waan jettu barreessiteen arge dhugaadha wanni kun? Dhugaadha sunuu baay'eedha carqii garaagaraatii fi waan ilmoo itti diddee kana keessaa guuruu irratti baay'een dalagaa jira yoo xiqqaate tolis biyya tokko keessaa horiin tokko yoo xiqqaate anuma qunnamaa horiin akkasii jechuudha. Maa jechuudha sa'aan ilmoon itti diddee jechuun? Amma fakkeenya daastookiyaa jechuudha afaan ingiliffaatiin horiin sun fakkeenyaaf ilmoo afaan tarii haadhoo irra xiqqoo guddatte iddoo qaama hormaataa saniin bahuufaa yeroo diddee horii gadii irratti maal lafeen palvik boon ijaan kun lafeen hudduu kun egaa walitti xiqqoo dhiphatee jiraate ilmoon hin baatu keessaa. Yeroo akkasii maal gootu? Baqaqsinee baafnaaf. Amma namni torbansaa lakkaatee ji'a 8 ji'a 9 jedha. Dhaluuf dorrobuu isheef akkamiin bartaniitidha operaasiyoonii gootu horii? Horii operaasiyoonii fakkeenyaaf nuti hanga cinimuun ilmoo san dahuudhaaf itti ka'utti ji'a hangana ga'e rakkoo kana qaba jennee fakkeenyaaf wanni akkasitti egzaamaan goonee wanni dura kana hojjannu hin jiru. Garuu fakkeenyaaf yeruma cinimuun itti ka'ee inni gartee dhaluudhaaf ciniinfate san yeruma san bakka ganaa ilmoon sun xiqqishoo harka fa'aa namni kaa'ee yeroo baay'ee uummanni keenya hubannoo waan hin qabneef ifuma isaaniitti keessaa baafna jaanii harka fa'aa kaa'anii nama biyya fa'aa ta'anii harka kaa'anii illee ni jira isa san ammoo hubannoo uumaa fi xiqqoon akkasitti gammadatti harkisa jirra jechuudha immoo bakka yeruma san hin dhaqee fa'aa baasan baay'inaan. Kabiraa immoo fakkeenyaaf amma horiin gaafa namni ciise hadochitu fa'aa waraanu amma horiis akkasuma gootu sin? Ni goonaaf hadochitu ni goonaaf malee akkatti isaa jira isaa dhaga'uun baqaqsina. Fakkeenyaaf erga wallaantanii kaa'atanii booda hagamfaa fudhata gogaan sun deebee fayyuudhaaf? Torbee 2 hanga 3 ni fudhata. Kabiraa immoo sa'a ilmoon keessatti duute fa'aa baqaqsitanii yaaltanii keessaa baasuun dhaga'e. Akkamiin bartan jabbiin keessatti du'uu ishee? Bakka kamitti mataa adda deemu karaa biraatti jallatte kajuu ni harka kaa'ee ni ilaalaa yeroodha. Bakka ilaalee ganaa ilmoon sun hin jirtu yookaan maal taatee jennaan danniin baqaqsaa itti ganaa sarjariin godha. Kabiraa tarii kanan si gaafachuu barbaade amma horii namni gaafa dhukkufatee dhefaa wal'aansa godhanii fi yoo fayyuu faa dedee riifarii faa wal'aansa dabalataaf ergu horiin akkasii wanni akkasii qaba horiin? Wanni akkasii illee ni jira fakkeenyaaf ammaan tana. Araddaa kan iyyuu kana ogeessa kiliinikaa ni qabna tokko ogeessa intarra jira araddaadha ni jiranii isaan sun wallaansa godhanii fi horii sun fayyuu fi hoggaa dide kan booda bilbilanii na yaaman kan booda akkasitti itti dhaqee achitti wallaansa hanga danda'amni goonaaf jechuudha kan itti dhaqneedha. Amana namoonni naa bilbiluu naan jette maal jedhani si waamu isaan ammoo? Horii xiqqatti bakka isaa tokko ilmoo dhaluu didee isaanii cinimuun itti kaatee maal akkana dhaluu didee ganama kana yookaan dara itti kaatee jeetti naa bilbila bakka. Raada eegee udaantuu fi fincooftuu bakka tokkotti uumamte faas operaasiyoonii yookiin wallaansa akka gootan dubbattee turte wallaansa akkamiiti kun? Akkasani waan iddoo sun udaantuu sun jiru irratti waan beeknuuf jecha bakka san dhayineeti waan iddoo murree ni bannaati. Tole kanaaf wallaansa gootanii jabbiin fayyee? Otuun jabbiin baay'ee jira wayinuu akkasitti fayyanii fayya jabbileen. Hayyee guddaa galatoome Ziyaad obbo Muhammad Usmaan kan naan jette yoom wallaansa gooteef horii isaaniif? Dhiyoo tana ji'a tokko ji'a 2 dura
halka yeroo isaa torbaatiin dhaqee yeroo sana waan isa ajaa'ibu miilaanillee amma tokko deemee hanga tokko matooraan deemee hanga kaan ammoo miilaanillee baay'ee fagoo deemee bineensa nama sodaachisuuf fakkeenyaaf inni sun natti dhagahamu yookaan kana na dura qabame waan jeef jecha anis duuba waraabessa sodaadha jee duuba deebi'ee fakkeenyaaf hirrinni nan dhufan. Fakkeenyaaf amma namni tokko sa'aatii 8tti bilbilee kunoo saanii kiyya dhaluu geesse dorrobde garuu immoo jabbiin keessaa bahuu dideef otoo hidheessi bilbile attam goota. Haayatumaan dhaqa. Qofaadhuma kee immoo. Kophaa fakkeenyaaf yeroo nama naa ergan illee ni jira yookaan kan nama shariifaa nama tokko fudhadheetu wajjin deema. Malee naftu. Ina bu'ee. Amma lubbuu namaaf gaafa ta'e namni sardama doktoroonni hin fiigu ambulaansiin jira gaafa kanaas waan akkasii kun barbaachisaadha horiifis gaafa ta'e jechuu keeti amma yaada keerraa kan hubadhetti. Horiin sun akka lubbuun dabru keessi foonan fudhatu garuu kaman nama tokkotti. Kanneen Dr. Ziyaad gargaare keessaa obbo Muhammad Usmaan tokko isaanii dhaluu geessee jabbiin garaatti duutee jennaan Dr. Ziyaad isaan gargaaruudha himu. Dalageetuma foolannoonitti ka'ee karaarraa maqe yeroo san beektaa inni isaanii bobbaarra ooleetuma dhugee gale bishaanii dhufeen lafatti hafee akkasitti waan silaa mallattoo dhalaa sana fide mancee baasee mataan jala jeete karaarraa maqeeti akkasitti gaa ogeessatti yaamnee ogeessummaa sun wanni kun humna keenyaa ol jee isatti yaamee akkasitti dhufee furmaata godhe akkasitti hin beeka isa. Nama cimaadha jechuudha. Nama cimaa nama quuqamummaa sabaa qabu osoo rakkoon beeyladaa akkana dhumne osoo wanta taane amma beeyladaa ogeessa beeyladaatti geessaa jee gorsa.